Akkanatti dalaganne malee obboleessi nuti bona barachuu hin dandeenyu jireenya. Akkanatti dalaganne malee obboleessi nuti bona barachuu hin dandeenyu jireenya akkana xaalaa kana. Amma akkanatti dalagee boru waggaan akka kana dalage qaamota kana gaffaa kana akka kana niin baasa. Bakka jireenyi hoggasan bireedaadha dalagatan malee keessaa abbaan garuu harki waan abbaa seeran na gorsaa. Kanaafuu ganaa olii dalagee keessaa ba'uu qaba. Keetiin galee jimaa bitadhee akkasitti dadhabbii ba'a namna. Abraan. Hawwa maali eessa kutte dhiyootan abbaan kee bare gumee ka dhufee na gaafateetiin dalagaa tanarraan jira nooruu kana. Akkasitti bakka Ibrahim waan gareen jeeni maali eessa dhabamte hoo. Awwa maaliif beena isa cinqiinis amma jireenya Itoophiyaa kana jiraachuu dadhabne ooyiruu sana dugaffaan harama laalmee ooyiruu hiriyaa ooyiruu tiyya laale ooyiruu hiriyaa dhala namaa laale. Gamana amma gatteenyeetu waa sii dhaama dhaamsan dhageenya. Awwa dhaamsa maal naa dhaamsa miti. Nama kana jira awwa naa dhaama miti inni. Ijoollee. Awwa mucaan namas dura iyyaalummaas akka kee kana deemee bakka bu'aa kan qabdu deemanii qaboon hawwisummaas dura hin deemeetiin jira. Garuu immoo jireenya dheeraa kan ammaan tanaas ittiin taphatin. Maal taphatoo kun? Maal sitti taphanne amma kun maali jimaan amma jimaa kana faanii Beeknoo qaba. dalagaa fi jinni nuti siin haasa'an hunda. Amma waa hundaa warraa dhageenyu jimaa kana akkana qamaatee mee guyyaa kana wanni ati hojjette takka illee maaltu jira. Wanni inni hojjedhe taa'ituma qabamuu malee wanni biraa takka hin jirtu. Duubaan ooyiruu tana akkatti gaafa gaggeeffatte. Gaffaa jechuun dantaasii qabamoo maal amma dura nuti cinqii wayii ilmaan nu jalaa waa miti maal ilmaan nu hunda. Gaafaa dan dalagadhee keessaa fuudhee maatii horee wanta ta'e ati immoo hogga sinaa futee isa. Kanaafuu immoo qaalii abbaa keetii godhi boossi dhagaamtu dalagadhu. Awwa abbaa fi si unaadheeti mee amma siyaaraan akka nama qabate taa'ee waan biraa dhiisi takka illee. Saahiba kiyyaan sijaaraa tana hin qabu wallaahi sijaaraa hin dhiisan. Awwa rabbii sun. Dhiisnarraa sijaaraa Awwa hin nakkan hin jira. Wallaahi sijaaraa hin dhiisan. Dalagadhu dalagadhu. Awwa rabbii sun. Dalagadhu, Awwa dalagadhu. dalagadhee deemu dadhaan akka nama. Dalagadhu dalagadhu baay'ee. Awwa wallaahi. Eegasii booda akka maashisee fite. Waan nama yaalaa inni qooyi jira. Almee silaa gaafa akkana guddina jala deemee way kana waliin silaa amma kana guddina doktoraan fidne abbaan biyyaa gala. Kanaafuu warra booda anis warra booda ganaa dalagaa malee. Inni araada. Takka itti aarsiitiin. Amma keetiin ooyiruu san dhaqee ilaalee akkasitti deebi'e amma galgalli ga'ee jira. Booda deebi'eetiin miccootii sanii wajji haasa'uun qabaa. Siyaara arshi lamaatan na dhorkate sana. Dhibee siyaaraan akka nama qabate waan biraa dhiisi takka illee. Saahiba kiyyaan sijaaraa tana hin qabu wallaahi sijaaraa hin dhiisan. Awwa rabbii sun. Dhiisnarraa sijaaraan Awwa hin nakkan hin jira. Wallaahi sijaaraan hin dhiisan amma dalagadhuutii bitadhu. Sanumaa jecharraa sanumarraa kan ka'e arraa booda dalaguun qabaa jeetiin. Eegas ilaal akkanatti asiin oloo akkanatti ilaal gartaa ni gartaame. Hin arga. Lafa tan ni gartaa ka asiin hanga gaaraatti. Hin argaa kun abbaa kee hundaa akka dalagu. Naaf abbaan kiyyaas waliin asiin dhaabaa kurna mul'atu tana. Amma akkana misoomsinee jirra. Aboo dalagdee gaalaa dalagaan amma faayidaadha qabdi ganaa olii abbaa kee cinaa deemu qabdu kana dalagachuudha qabda. Ee wallaahi saahiba kiyya qaali. Aboo qamaatii hundaa si boodaan harkeetiin bar jinniin na seente dhiyoo tanaa ganaa anis ittiin deemu. Dalagachuun qaba Waan malee. hin gare san garte. Aboo harkeetiin sos qamaa cettamu aboo qamaatii kana ishii bareedu. Aboo saahiba kiyya karaa sun karaa nama hin baafne.